Leencicha muuziqaa yaaraasaa waltajjii ni geerartamoo ree, maal hojjetta achi? Yaanni heree laata Oromoo saba kee kan waltajjii raasu dhabne kaa akka kee. Nutti qaawwite kaa bakki kee dhaamotte, maalitti jirtaree atoo bakka dhaqxee? Hacee ilma haqaa, qaalii koo qulqulluu, yaasa onneen gaaraa dheeraa akka tulluu, yaasa dukkanatti alagaan si dhaante, yaasa dhugaa dhabdee dhugaan kee sin baane. Yaadaan si wajjiniin fagaanne rarraane, si yaanne kaa kunoo jirtuu kee dharraane. Hacee koo garraamii, yaasa garaan adii, erga nurraa deemtee geesse waggaa 3. Hin amanne nunoo, hin amanne nutoo, hayyuu ilma hayyuu, ni deebita seenessi eegna har'ayyuu. Gumaa keen nu aarsaa gurrarraa nu wacee, ni deebita mooree achiin hafte Hacee. Hacee. Hacee abbaa wabii, jirtuu kan kee yaanne nu kunoo dhabne gabii. Maaloo ree Hacee koo, goota koo qaxalee, jirtuu nuun jedhi kaa har'as akka kalee. Achuma taa'itii dhufe gumaan kee hoon baane garaa nama nyaata. Aliin birraa dhufe maal sitti milaata? Zariin wadaajoo inni dhufe booda siif himeeraa laata waa'ee keenya hooda? Oromoo koo jettee sirbitee geeraraa, sagaleef jecha keen gadgaloo weeraraa. Nu sagalee dhabaaf nuuf taate sagalee, utuu nuuf iyyituu duuteem akka malee. Saba miliyoona 60 kee keessaa nun taajjabiin malee yaa Hacee hundeessaa. Kana ceekoo jedhee si faarsu maleessaa. Kan dhugaa kee baasu dhabni kaanu keessaa. Dhiigni kee lola'ee yaa'ee karaa gubbaa. Gumaas dhugaas dhabee bubbule kaa gurbaa. Gumaan kees dhugaan kees utuun bahin gadi. Kunoo quba nyaachaa keenya waggaa 3. Qooda dhugaa gochuu seenaan nyaatu rirmii. Gumaa kee daganne utuu nyaannu hirmii. Torbee Hacee jennee maqaa kee faarsinaa. Suura mirmirsinee qumbii siif aarsinaa. Kana ceekoo jennee suuraan siif dhaadannu. Torbee booda garuu siyyuu hin yaadannu. Akkas taane kunoo Hacee Oromoon kee lubbuu utuun qusa. Akkas taane kunoo Hacee Oromoon kee. Siif baasuu dadhabne qomoon kee. Qusatiin unuuf aarsaa taate, maal nuun jetta laata har'a utuu kaate? Maaloo nun komatiin, hin baati gumaan kee, tultus bultus ni haftu dhugaan kee. Goota goonni dhalchee Hacee ilma hayyuu, nu duute keen beeknu, nuuf jirta har'ayyuu. Geerarsaaf sirba keen ergaa meeqa dhaamtee, tokko nu gooteetta waan tokkummaa waamtee, yaasa dhugaa sabaa waamaa turte daftee, kanaaf ati hin duune, ni jiraatta haftee. Yaa guddaa guddattu, yaa korma hundeessaa, seenaan duune qabda laphee keenya keessaa. Akkam ta'ee laata kaayoon itti kufe jettee gaafatteetta gaafa nu hoon dhufe. Yitu duuteem akka malee saba miliyoona 60 kee keessaa. Hacee jennee maqaa kee faarsinaa. Suuraa mirmirsinee qumbii siif faarsinaa. Kana ceekoo jennee suuraan siif dhaadannu, torbee tokko maaf dhiifti? Luka gargar bantee kaddaan galtee ciifti. Anis gidduu galuuf maaltu wal dhiisaree? Hamman uffata koo baasuttan jarjare. Yommuun ishee ilaalu waan isheen ni addaata. Isheenis na arguuf jarjarte fakkaata. Dafee uffata koo baasee daddarbadhee. Haqeen takka baadhee ol fuudhee hammadhee. Ofirra kaawwadhee gargar banee mana, yommuun gidduu seenee eegalu waan sana akkatti mi'aawu maalin jedha, wayyo har'a ittan ba'ee, galata Waaqayyo. Miira namaa fuudhee nama gammachiisa. Akkuma aannanii laphee namaa jiisa. Boodarra dadhabnaan hirribni koos dhufe. Dubbisii koo itti fufa. Akkasitti foul hojjenna ishii, foul, foul. Guys, yamira kan moo godha maal egaa, yamiraan immoo gameiin adabbii hin qabne natti hin tolu. Yamireen. Amantaan kana barsiisu jira. Badhaati amantaatti hin gototiin qaldii namas maal namas bad. Haroo. Eessarraa eegaltee eessatti goolabda isa biqiltuu, nama baay'eetu gudii ta'e. Please guys, yamir adaba. Hin adabnu. Luka gargar bantee gaafa isheen jettu maal akka Ati maa baala kee rakkinni keessan akkam akka midhabeettaa isin jechuudha. Isin akka midhabeettaa biini. Rakkinni keessan akka midhabeettaa akkam namaan jettu beektaa? Har'a hirribarraa yoon dammaquu fira bilbilli koo iyyee na barbaadaa jira. Anis fuudhee kaasee yommuun jedhu ookoo anatti dubbatte jecha qabu sookoo. Akkam bira dhaquuf mana goote banaa, bilbiltee beellamtee na waammatte mana. Mana isheen jirtutti fiigichaan argama, anis hin barfanne nan naqe sardama. Yeroon achi ga'u wanta yaadde yaaddeetti. Isheenis bareeddee miidhagdee dhaabatti. Yeroo na agartu akka wayii taate, taa'iyyuu hin jenne na fudhattee kaate. Anis sardameera, beenu achi deemna. Dafii qoqophaa'ii hojii matti seenna. Naan jennaan anis hojiidhaaf jarjaree akka fedhii isheetti ta'uuf yaadus baree. Ishee gammachiisuun hedduu na rakkise. Hanga dandeettii koo yaaleen gad lakkise. Garuu na lakkisuu isheen numa didde. Istaayilii haaraas fakkeenyaaf jechuudha, dhugaan sitti hima, amman kitaabatoon dubbisuun siree koo irratti dhiisee tokko gaafa wanti kun natti barfatu yookaan iddoo tokkotti gaafa na waaman yookaan sa'aatiin koo gaafa ga'u yookaan hirribni koo gaafa butoon dubbisuun irratti rafa. Akkanuma taatee teetti kitaabni koo. Miilaan banti. Miilaan banti. Banani koo dhaggeeffamuu jalqaba, si haa banu gooftaan koo dhaggeeffamuu jalqaba. Esh. Naan mana koo cufadhee nan sokka miti, yogguun dhufu kitaabni koo banamtee teetti. Silaan suspense ta'een dubbisaa jira miti, irra gidduutti dhiisee sokke. Barrii koo banadhee gaafa dhufu silaa wayyaa mana uffadhuu naqee dubbisuu hin danda'u. Kanaaf maal gochuun qaba? Bijaamaa uffadhee akka naa mijatutti firii ta'ee dhufeen gaafa kitaabicha dubbisu mee yaadimee akkamitti akka nama tamassatu. Wanta akka dubbisu, dhugaa waaqayyo, waan wanta akka dubbisu firii nama godhu, wanta akka dubbisu guutuu nama godhu hin jiru. Olola namaa nattu, gabaa namaa nattu, teessee kitaaba kee tamassattee addunyaa biraa keessa teessee uffetta. So akkana. Maalidha wanti bira? Amma argadheera. Dhugaan siniin jedha, dubbisaa, sirriitti dubbisaa, dhugaa waaqayyoo kitaaba dubbisaa, waan argattan dubbisaa. Karaa irraas funaanaa dubbisaa, waan waraqata jedhame dubbisaa. Kuma sin fayyada. Dubbisaa, dubbisaa bakka. Ana በነገራችን ላይ አንተ ተማሪ kan ta'e beektuuni ተማሪ kan ta'e beektu miti, dabtara bitadhe akkattiin tamaaru, dhugaa Yesuus. Ilaa, abbaa 150 irratti hin baradha. Inni kun raadikaaliidha. Inni kun immoo gaalaaksiidha. Handwritingii kee natti agarsiise yoo jettan immoo kunooti. Ilaalaa akkatti inni bareedu foonaadha kun. Maal baratta immoo? Ikoonomistiidhaan ishii ስነ ስርዓtaan ikoonomi business, dhugaa rabbi, ani bizinesii keessa galuu barbaada. Ilaalaa handwritingii, dhugaa waaqayyo. Hin jibbituun. Piich! Kiristoos nan barreessa miti, nan uuma malee, hinuman uuma. Chapter 1. Laalaame. Laalaame. Narraa laalaati barnoota sirriitti bara ashii. Ila kunu. Handwriting kee bareeda. Handwriting kee bareeda taanaan intinidha jechuudha. Yeemir baay'ee bareeda. Tamaarii gobazii miti jechuudhaati. An gobaziidha, waaqa gobaziidha. Kiristoosini qabxii koo isinitti agarsiisa barbaachisaa taana. Yeemir. Maa ishiin immoo oduu falaa akka inni godhatu beeyyeesus. Amaarifa foonaa kun Amaarifa qotoleen ture, maal na godhe, afaanumaa nan goone bar. ተማሩን በጣም ምርጥ ነው። አዎ አማር dhugaa tokkoon isinitti mee darba asitti, dhugaa Yesuus isinitti mala. Afaan wanta nu godhe hin qabu. Jaratu nutti taphate malee, jaratu nutti taphate malee afaan waan nu godhe hin qabu. Ifin maqaa isaanii baruu nu barachuu nu barreessuu baruu nu hogguu isaan barreessanii nu arrabsan. Arrabuma isaanii wanta ittiin nu arrabsan sana baruu nu afaan baruu nu waan gahe otoo hin danda'in addunyaa kana guutuu waan jiruun baruu barbaada. Afaan baruun illee miidhaa hin qabu, faayidaa malee garuu. Dhaggeeffadhu, abbaan koo maal naan jedha beektaa? Abbaan koo maal naan jedha beektaa? Hogguu barsiistuun Amaariffaa uftu dubbisaa jettiin ka'aa dubbisaa nuun jetti. Waan jettemu achiin booddee dhuftee dubbiste. Abbaa kootiin hojii mana naa hojjedhuun jedhaan kutaa meeqatti, kutaa 5. Xeerii haadha keetii ija kun immoo si'a xeeriin kolkollee haadha rawu. Xeeriin በነገራችን ላይ nyaata mi'aawudha, dhugaa rabbi isinitti himu. Qalabat jedhamee birrii jaallannee miti qashtii. Birrii 350 baasnee nuti qalabatii keenya nyaannuu fi wanta mi'aawuuf gatii xeeriin beektu haadha rawu. Deema nagaa. Namoonni tokko tokko arraba ittiin nama arrabsitan dhiisa. Ammayyoomsaa mee arrabuma keessan ammayyoomsaa. Daa'iman ta'ina. Amma yoomitti faaraa taatu? Isin gabaabaasne isin naganna moo koo isin qallamneetu gudargeessine isin nagannaa eekoo yookaan. Arabasma horiin ta'ina. Otoo habashaan sin argatte kana elmitee aannan sin keessaa baaste, dhugaama isaa isinitti himuudha. Araada ta'a. Inni biraani hojii mana naa hojjedhu deemee abbaa kootti hin kenna ture. Kutaa 5 kaasnee hanga kutaa 10tti hin baradheen. Amaariffa jechuudha. Abbaa kootu ishee kana naa barreeffama arrabsoo wayii tokko naa barreesseetu, arraba baalagee wantichi. Naa barreesseetu kana dubbisimee jedhe. Nan dubbise, hiika isaa beektan nan lakkiin jedhe. Otoo jarri akkas jettee si arrabsite maal jettaan ittiin jennaan, waanuma gaarii wayii natti fakkaatee ture. Otoo jarri akkas hin jette maal ittiin gootannaan, maan jedhu man callisan jedheen. Hiika isaa gaafa inni gatteessisee natti himu garuu jechuudha. Ol namatu gala. Nama go'a. San booddee gobaziin ta'e nan dubbisa, nan barreessa, nan dubbadha. Gitamnaska. Kana fa'aa jechuudha. Double guys. Double. Copy link immoo naa go'a, oduu bicha kan odeessisiisu naa go'a. Yesuus nama dabbar maataa ta'e jechuun hin odeessu bakka kan caala. Maa ta'eera namni isa. Naa go'a. Na afaan wanta nu hin qabu. Sirna isaaniiti malee bal'atee konaa jira dushii isaa deeku mucitti kanan qaxxaame ammas gidduutti immoo nan qaxxaa. Afaan Afaanni waan nu miidhan qabu garuu laamaan Afaan kee haa kutu qo'ee obsa godhe. Afaan kee haa kutu qo'ee obsa godhe uspeen jaaleen isaa guutu. Abaaboo tokko. Abaaboo tokko guys. Faamilii hin qabdu biqiltuu dhiifamaa hojjetu. Kiristoos ni qaba. Maama guys maanni yoo abaaboo tokko naa guutan maqaa Yesuus waggaa hafuura akkasitti. Maasaan kun. Galatoma ijoollee fiqirii. Silaa yoo sobdanii teessanii na dhaggeeffattu malee gobazi akkasin taatan beekaa manu. Sagaleen kee utuu suura kee hin argin dhiiran si se'a. Yesuus gooftaadha. Waaqayyo akkasitti namarra unique godhee na uume beektaa? Adda godhee na uume. Because sagaleen koo kun wanta fayyadu qaba waan ta'eef namarra leeyyatu godhe. Uffee! Warqee koo naa jiraadhu mangisti dhugaa rabbi. Sabooda. Amma dubba ubiini afaan jechaa oolte miti sir. Dubbaam. Dabidee irratti 1000 yoo naa kennitan garuu 2000 ta'a mucaa kan nan adaba maanni garuu. Irraanfadheera waa'ee afaanii maali haasaa turre? Hin biqiliin siin jedhu. Hin biqoo'ee tokkotu jiru maal jedha beektaa, hin biqiliin. Ati waaqa dhaaqashti. Waaqayyo biqili. Bal'atee koo naa jiraadhu mangistii koo. Akkana laa. Qo'e hin biqiliin siin hin jedhu. Qashti. Qo'e deebii gaarii man sii deebisa beektaa? Suutuma jedheen deebii gaarii sii deebisa. Sababiin isaas ansi waliin gabaa tokko dhaabadhu. Garuu wantan sitti mee darbu beektaa? Ati waaqaa miti. Energy manitti si wajjin dubbadhu faan qabu man. Energy dadhabaa akkasii hin qabu. Energyn koo fuuliidha beektaa? Hogguun energy koo lose godhee si waan dubbadhu hin qabu. Get out mana kooti bai bai kooti. Bai godhoro. Guddisfadhee. Istaakitaatiin taa'ee maataa jettati. Ana Harargeedha. Yaasi Harargeen nama akka kee hin qabu. Gameiin kee adabbii hin qabu. Eessaa adabbii qabaree? Alsanoo beekaa danqamee ta'a. Danqamaan kun. Akkan isa inni oduu koo jaalata. Oduu koo qofa jaalata. Alsan ati danqamaa achi akeessee tabaqa. Allaqe. Innaa taphtaaf go'a. Balaxee koo naaf jiraadhu ishii mangistii koo yamir. Alfan dhufee live walii waa go'ee sokkee man. Hin rukutee maa inni galaphate man. Ijoolleen keessi ufani moo sii komaan jedhanii isaa utaaf zeeroo irraa si baasaniiru. Qo'ami sirba geeffanna buukun. Si sossobee inni si wajjin taa'u qofaa. Inni si wajjin taa'u qofaa kaayyoon isaa. Inni goma maa goreessa.